of eeggadhaa. Karra hoolota Waaqayyoo warra Hafuurri Qulqulluun akka eegdaniif isin dhaabeefis eeggadhaa. Hojii Ergamootaa boqonnaa 20 lakkoofsa 28. Galanni guddaan Waaqayyoof haa ta'u. Lafa kanatti ergamichi Phaawulos gaggeessitoota waldaa kiristaanaa, jaarsolii waldaa kiristaanaa ofitti waamee gorsa akka kanaa, akeekkachiisa akka kanaa isaaniif kenna. Of eeggadhaa. Karra hoolota Waaqayyoo warra Hafuurri Qulqulluun akka eegdaniif isin dhaabeefis eeggadhaa jedha. Geggeessitoonni, jaarsoliin waldaa kiristaanaa karra hoolota Waaqayyoo isaanitti kenneef eeggachuu akka qaban, akeekkachuu akka qaban, bayeessa godhee bilcheessee cimseetu isaanitti dubbatama. Tajaajilli jaarsummaa, tajaajilli gaggeessummaa tajaajila adaraati. Waaqayyo harkaa hadaraa fuudhuudha. Waaqayyo harkaa imaanaa fuudhuudha, ba'aa fuudhuudha. Kanaaf iyyuu akka eegdaniif Hafuurri Qulqulluun kan sin dhaabee jedha. Hafuura Qulqulluutu eegaa isaaniin jedhe. Hafuura Qulqulluutu karra hoolota Waaqayyoo eeguu irratti isaan muude. Itti gaafatamummaa isaanitti kenne. Isa kanaaf of eeggachuu qabu, akeekkachuu qabu. Mee har'a warri gaggeessitootaa as goraa. Warri gaggeessitootaa kallattii kamiinuu haa ta'u, saba meeqayyuu haa ta'u, warri gaggeessitan as goraatii xinnoo ishee waa'ee of eeggannoo lafa gaggeessummaatti namarraa barbaadamu waan tokko waanuma baay'ee as dhiyoo, waanuma baay'ee salphaa wal wajjiniin mari'an. Galanni guddaa Waaqayyoof haa ta'u. Of eeggannoo gaggeessummaa. Nuti warri saba Waaqayyoo gaggeessinu, warri saba dhiiga Kiristoosiin bitame gaggeessinu, hojiin natti kenname guddaadhaa, xinnoodha, baay'eedhaa, muraasadha otoo hin jedhin. Waaqayyo harkaa kan fuune hundumaa akeekkannaadhaan, of eeggannaadhaan qabachuun warra nuuf ta'udha. Yeroo hojii Waaqayyo hojjennu, yeroo karra hoolotaa kana eegnu, gaggeessinu, yeroo tiksinu, of eeggannoon, akeekkannoowwan nurraa barbaadaman baay'eetu jiru. Baay'eetu jiru. Galanni guddaa Waaqayyoof haa ta'u. Akeekkannaa baay'ee jira. Of eeggannaa baay'eetu barbaachisa. Hojii keenya hojjechuu keenya qofaaf otoo hin taane, warra walii wajjiniin hojjennuuf, warra irratti hojjetamuuf, warra tiksamuuf, warra gaggeessamuuf, warra bobbaafamuuf, warra bubbuleef, warra har'a reefu dhufuuf, dhaloota gosa baay'ee haala jireenyaatiin, haala dinagdeetiin, sadarkaa jireenyaatiin, akkaataa jireenyaatiin gosa baay'ee ta'e kana walqixa gaggeessuuf, walqixa baachuuf, walqixa tajaajila nurraa barbaadan kennuufiif of eeggannoo nuti gochuun nuuf ta'u hedduutu jira, baay'eetu jira. Isaan keessaa isa tokkoffaan dubbachuu barbaadaadha. Inniyyuu fakkeenyummaa keenyadha. Gaggeessitoonni waldaa kiristaanaa, gaggeessitoonni saba Waaqayyoo fakkeenyummaa keenyaaf of eeggachuu qabna. Fakkeenyummaa keenya jechuun akkaataa jireenyaa warri nuti gaggeessinu nurratti argan, akkaataa jireenyaa sabni nuti gaggeessinu, karri hoolotaa nuti tiksinu nurratti argan. Isadha fakkeenyummaan. Otuu maal goonu nu argu, otoo attam dubbannu nu argu, otoo attam deemnu nu argu, otoo attam hojjennu nu argu, otoo attam jiraannu nu argu jarri kun. Isa kanaaf bayeessa goonee miidhagsinee of eeggachuutu nuuf ta'a. Phexros isa duraa boqonnaa 5:1-5 yeroo ilaaltanii fakkeenya ta'uun barbaachisaa akka ta'e ergamichi Phexros bayeessa godhe bilcheessee dubbata. Karra hoolotaa Waaqayyo isinitti kenneef fakkeenya gaarii ta'a malee humnaan bulchuudhaaf yaalii hin godhinaa jedha. Humna keessan otoo hin taane fakkeenyummaa keessatu isantu isaan gaggeessuu qabaa jechuu isaati.
seera keessan, humna keessan, dandeettii keessan, ifannaa keessan, dheekkamsa keessan, lola keessan otoo hin taane fakkeenyummaa keessantu isaan gaggeessuu qaba. Fakkeenya gaarii ta'aa fi amanamummaadhaan fakkeenya ta'a. Yeroo eegdanii dhiyaachuutiin fakkeenya ta'a. Jireenya keessan qulqullummaatti qabachuutiin fakkeenya ta'a. Isa dubbattanii fi isa jiraattan, tajaajila keessaniif jireenya keessan kan waliin faallessine gootanii qabachuutiin fakkeenya ta'a. Fakkeenyummaa sirrii isin irratti haa arganii. Etoo isin waa'ee amanamummaa dubbattanii otoo hin taane, etoo isin amanamtanii haa arganii. Etoo isin waa'ee jaalalaa dubbattanii otoo hin taane, itoo isin jaallattanii haa arganii. Otoo isin waa'ee obsaa dubbattanii lallabdanii otoo hin taane, obsa keessatti isin haa arganii. Otoo isin waa'ee qajeelummaa haasoftanii otoo hin taane, qajeelummaa keessatti isin haa arganii. Fakkeenyummaan keessan haa dubbatu. Fakkeenyummaan keessan isaan haa harkisu, isaan haa waamu. Fakkeenyummaa gaariitti argisiisa. Gaggeessummaadhuma keessan kana wajjiniin akka gooftaa keessanii gadi jechuun sinittiin ulfaatiin. Gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos gaggeessaa ta'ee, gooftaa isaanii ta'ee, barsiisaa isaanii ta'ee utuu jiru, miilla isaanii dhiquudhaaf duuka buutota isaa jala akka taa'e, akka miilla isaanii gadi jedhee jilbeenfatee dhiqe, miilla duuka buutota isaa jalatti akka ofirra quxuxxate ofirra taa'e nutti hima. Akkuma nani godhe kana godhaa jedhee wantichi isaaniif fakkeenya ta'uusaa yeroo inni isaan hubachiisu argina. Gaggeessaan waldaa kiristaanaa dhaqaa hojjedhaa jedhee manatti kana otoo hin taane iddoo hojiitti argamuutiin hojjechuutiin, dhimmee of kennee hojjechuutiin fakkeenya kan ta'udha. Gaggeessaan waldaa kiristaanaa sa'atii akka kanaatti argamaa jedhee himee saba booda kan dhufu otoo hin taane dursee edde jedhetti argamuutiin fakkeenyummaa gaarii kan argisiisudha. Gaggeessaan waldaa kiristaanaa har'a kadhannaadha, hin soomna, hin saganna, hin jilbeeffanna jedhee lafa jilbeeffannaatti saba waamee ofiisaa karaa kan adeemu otoo hin taane dura dhufe jilbeeffachuutiin fakkeenyummaa sirrii kan argisiisudha. Fakkeenyummaa keenyaaf akeekkanna. Namni isa nurraa dhaga'u caalaa isa nurratti arge qabata. Isa afaan keenyarraa dhaga'u, isa dubbannu dhaga'u caalaa isa utuu hojjennu, utuu goonuu, utuu taanuu argu irra caalaa cimsee jabeessee qabata namni. Fakkeenyummaan keenya badee gaggeessummaan keenya hin tolu. Fakkeenyummaa bannee gaggeessummaa hin tollu, gonkumaa hin eeggatina, yaadina. Fakkeenyummaa gadhee facaasnee gaggeessummaa ija gaarii godhatu hin eeggannu. Fakkeenyummaa bannee gaggeessummaa hin tollu. Fakkeenyummaan keenya gaggeessummaa keenya toshuufis balleessuufis gumaacha guddaa qaba, gumaacha guddaa kenna. Kanaaf gaggeessaan waldaa kiristaanaa akeekkatee fakkeenyummaa isaa ilaallachuutu ta'aaf. Sabni Waaqayyoo maal nurratti argaa jira? Maal keessatti nu argaa jira? Maal irratti nu argaa jira? Maal keessatti nu ilaalaa jira sabni Waaqayyoo? Fakkeenyummaan keenya gara kamitti oofaa jira saba kana? Gara kamitti qajeelchaa jira saba kana? Fakkeenyummaa keenyaaf of eegganna. Tokkoffaadha kun. Warra ittaanu yeroo binaan dubbadha, sinitti dheeressuu jaan hin barbaanneef eebbifama.